Baalagetti dachiin gara siin haa galtu. Qoy, mee jawaalaan si tolfadhaa, qoy. Dachiin siin haa cittu. Gaafa san anaan lokoon si qabachiise. Ka duree bee duree kunoo laal. Ka isii tanaaf beelaa siin gadisaa, qoy. Kunoo ka isii beelaa. Duree ni beektaame? Ka isii beek. Duree ni beektaame? Kunoo laal. Daabboo isii bee ammaan tanaan uummata 3000 fi maal laalchise? Gurbaa obsaa jirtaa? Nagaa? Obsaa ta'uu akkam jirti? Nagaa? Isinii galee? Gaafsan aanaa si kadhatee hin jee bara. Gaafa ati hammaama keessa dhayxee loka takka akkana gootee teessee, "Yaa garaa kiyya, abbaa manaa koo, hubbii koo, fikirii koo, mee maal as keessaa qottame? As keessa maaltu jira? Mee as keessaa maal qottame? Ati rabbi sodaadhu. Mee as keessaa maal qottaa?" hin jee baraan. Goda kana keessa maaltu jira? Wanni ati qumaana keessaa gurtu. Goda kana keessa maaltu jira? Ani mana waa'ee nama tokko qofa haasa'aa jiru beekadhu. Akka waliigalaattiin dubartuma hunda haasawaa jira. Ummata rabbi sodaachuu didee, ajaja amantii isaa dhagahuu didee, uumaa isaa sodaachuu didee, waan namni hin goone godhuun dubbachaa jira. Ani isinin gorsaa jira. Isin obboleeyyan kiyya, isin jaartii tiyya, isin haadha tiyya. Bakka badiin dhaabbatinaa, waan badiin dalaginaa, waan gosa tee, ganda kee, haadhaa fi abbaa kee, lubbuu tee si xiqqeessaa hin dalagin. Fedhii daqiiqa 2, fedhii daqiiqa 3tiif jettee jireenya keetiin taphatin. Bultii rabbiin halaal sii godhe, abbaa manaa dhiira barbaade itti heerumi. Yoo abbaa manaatti heerumuu didde immoo Google seeni, six search godhadhu, kophuma tee waan firraa baafte firraa baasi malee dhiira Oromoo tana amantee dhiira Oromoo tana biratti qaama kee hin mul'isin, yaa obboleettii tiyya. Yoo ati qaama kee if mul'ifte garuu ani usuu hin danda'u. Gabbaasee sirraa nin dubbadhaa, yoo nan dubbadhe immoo natti hin aarin. An ka dubbachaa jiru gosaa miti, gandaa miti, arrabaa miti, nama xiqqeessuudhaa miti. Gorsa dubartii Oromooti. Rabbii ajjeesee si kaasu sodaadhu. Aboo addaan Qullaan kutti deeminii nagaa nu siin jechaa gaafadhu. jiraan. Obsaa, nagaa? Hai, nagaa akkam jirtu? Fayyaadha. Maal haadha irra akka ta'u gute maaltu jira? Wallaahi baay'ee hirmaan aare, akka malee rifadheen. Viidiyoo jedhanii beektaa, ni beekta gaayiti. Wanni asirra hin jirre, wanni asirra hin deemne hin jirtu. Ijoollee guyyaa naashidaa irratti suuraa kaatu, ta naashidaa irratti waraabdu, warruma silaa hijaabaa fi niqaaba fuula kaatee yaa'u. Ijoollee nagayaa tana hunda viidiyoo isaanii nutti ergan, hunduma isaanii natti ergan. Amma tokko halee naa dawwaleetti, "Aboo dabbaan rabbi sodaadhuuti tun eegnu," jee natti erga. Tokko ganama kana dawwaleetti, "Aboo tun eegnu," jee natti erga. Garaa na nyaatti. Maali inni? Barumaan argine, amma dhufe wallahi. Ati amma dhufte, ati kun miskiina, ati waa waan qabdu. Maali inni Ati qoye? Ay, maayikii atis dhufte rakkoodha wallaahi. Dhiifama rabbi sinaa godhu. Agantaan maaltu waa'ee viidiyoo duree haasa'u jirra, obsa duree tadheengadda heerumtee ati mana sii seentee wajji taphachaa ooltan, obboleetti mutee xiqqoo nuti asirra jaalannu tanuma mana siillee waliin seennee haasa'aa oollu san viidiyoo sii namni natti erge. Maaltu irraa waraabe? Wallahi maadiri nama waraabe hin beeku, gaana qofaa miti gaa, viidiyoon kun mana baay'eetti haasa'amaa ture. Warri miidiyaa hordoftan isin duuba qabdan na fakkaata. Namni viidiyoo si agandaa godhatee irraa haasa'e Ramzaa Faajii, ijoollee hedduu irraa haasa'u ture. Ani akka carraa ta'e namummaa manatti erge. Dhugaa rabbi dubbachuudhaaf an duree waan akkanaa ni gooti jee yaadeetu hin beeku. Haa ta'u garuu arguun amanuudha akka jedhan, gaafaan argu anis nin amane. Isuma saniin fidee haasa'ee sanarra dhaabbadhee example fakkeenya namaa kannaa jira. Gorsa xiqqoo hangaan danda'utti namaa godhaa jira. Hin dogoggorinaa, bakka malee hin dhaabbatinaa. Yoo fedhiin isin kaase kophaa keessan amma seenaa jeetiin jira. Galatoomi. Galatoomi. Ayya. Amma garuu dhaabee kaas dura dubbate dubbatte asii achi. Ani bar gorsumaan haasa'u jira, waan biraa haasa'utti hin jiru. Maaliif siin jedha beektaa? Dhugaadhaan ilmi namaa of eeguun barbaachisaadha. Namni amanamaan hin jiru. Ifee bara obsaa kiyya, ifee eeguullee walii lamaati. Ifee eeguu keessaafuu takka bara kanaa kana bara takkaa nagarree bara obsaa bara jaartii sheekaa ni fidan, jaartii qondaalaa ni fidan, feemasa dire dhawaa ni fidan, mada kaddama mana arabaa ni fidan. Wannummaan as gubbaan dhufe, wannummaan nuti wulii asii booda arguu teenyu wanni hafe ni jira. Hin jiru, bara sodaa fixattee, amma namni sodaa fixatee beektaa? Deemee deemee. Isuma sodaa fixate kana bara yoo ati gabbaatee dubbattee bar gowwaa, bokkota, maraata, Ati du'uu qabda. Ilma haadha sale siin ajjeessa naan jedha dhufee akka waan ani dureerraa hudduu waraabiyaan fidetti siin ajjeessa naan jedha bara. Ati awoo barnaati dhiisi mucayyoon beektaa natti saahiba barnaati. Awoo yaa maamadoo keenya kana maamadoo keenya kana. Dhiisi barnaati dhiisi. It is normal. Okay, normaalidha. Yoo normaalii jettanii hudduu teessan mukaan ibsala, ableen ibsala, qubaan ibsala. Gaafa isin ibsaltan ammoo dabbaala fidee isinirra haasawaa natti na aarina. Baay'ee bakka. Sitti kaatee Isin galee? jirti. Dhugaan jiru kanuma waan biraatti kalee hin jiru. Ani bari akka obboleessaatti nasiyaa gorsa isinii kennuu hin danda'a malee harka keessan duubatti isin hidhee waan kanarraa isin dhorkuu hin danda'u. Jaartii koo irraa naaf bu'aa. Maali jaartii keetii maammee? Maali abaaboo isaan dhufa? Isaan dhufa abaaboo na agarsiifta? Please eega normal dhigattan na agarsiisa kaates maal rakkoo qabu? Eega normal dhigattan nu agarsiisa rakkoon qabu. Wallaahi rabbi keessa yakakadhe ani daab yaa jaartii kooti. Boo Ani maammee. siin hin jenne maan nagashit ani siin hin jenne obsaadhaan hin bu'ii kala sedhen gaa bakka dhiisi. Akkasii okay ayyee. Dhiisi bakka. Obsaadhaan jennaan. Obsaadhaan jennaan deemayyee. Na dhageeffadha. Ganda kee ta'uu waan biraati. Gosa tee ta'uu waan biraati. Hiriyaa tee ta'uu waan biraati. Jaalallee tee ta'uu waan biraati. Ammoo dhugaan ati ijaan gartu dhugaa rabbiiti, dhugaa ganda moohu, dhugaa gosa moohu, dhugaa jaalallee moohu, dhugaa hiriyaa moohu. Duniyaa tanarratti wanni ganda fiitii olii, wanni hiriyaa fiitii olii, wanni jaalallee fi haadha manaatii olii yoo jiraate dhugaa fi dhugaa qofa. Dhugaa gurraan dhageenyu, dhugaa ija tanaan agarru isin miti jechuun dandeessu. Gaa viidiyoo baneetiin si dura kaayee si garsiise hoshiita isin firraa qabdu wajjin, maasara isin firraa qabdu wajjin, sagalee isin dubbattu wajjin si dura qabe. Intala guddoo ruuza quuftee ciiftee luka kanatti tolfattee akka teessu tana. Sanuu bara kana godhaalla akkana geechaa bara. Mee maal keessa naa qotti mee maaltu keessa jira? Mee bakka tana maaltu jira? Rabbii keessa sodaadhaa mee asitti maaltu jira? Mee isin keenyaatti sila isin gatti isin guggubatti ee sareetii yaa wallaa isin keenyaatti ee sareetii isin keenyaatti ee lubbuutii isin keenyaatti. Tokko reefu maal naan jee? Qunxurroo keetiin fide naan jee. Wallaahi qunxurroo kiyya deemaa fidaa. Qunxurroon kiyya ni dhufa eeyyee ni dhufa rakkoon qabu. Garuu guyyaa qunxurroon kiyya dhufe noormaaliidha. Ani surree fi qamisa kana baafadheetiin taa'ee sitti haasa'a mudhii sana haga qofaan. Kan inni rakkoo takka irraa hin qabaanne jechuudha. Ka dabbaal Oroo ka abbaa laalle, ka ፖለቲካ ka ግባ ka አማርኛ ቋንቋ ከ English ቋንቋ ከአረቢ ቋንቋ ከኦሮመኛ ሁሉም ብሔር ብሔረሰቦች ኢትዮጵያ ልቦች ኢትዮጵያን ህዝቦች ከፍቅር ማለት ፍቅር ደባል ኦሮ ይባላል። አመሰግናለሁ፣ አመሰግናለሁ፣ አመሰግናለሁ። Isinii wajjin rakkadde karaa kanaan na gubate naan ruuza si guure naan labas si guure anaa afaan kee addaan si qabee akka loonitti akka buqqee si keessa kaayee dhuq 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 si godhe naa dhuq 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 si godhe isin jedhu mee rabbii keessa sodaadhu yaa obboleettii tiyya akhiraa yaa intala rabbiin uume yaa intala rabbiin uume yaa urgooytuu tiyya yaa intala rabbiin satiritti godhe yaa intala rabbiin kabajaatti godhe yaa intala rasuulli rabbii amaanaa dhiira dhaammatee biraa karaa akhiraa deeme yaa intala rabbiin kabajaa sii ol fuudhee quraana isaa keessatti jecha isaa keessatti faarsee dubbate yaa dubartii islaamaa yaa kabajamtu yaa jaalatamtu yaa haadha gootaa yaa haadha ulamaa'ii barkoofti teetun bakki teetun bakka bulchaan biyyaa keessaa ba'e bar bakka Joor Maamma keessaa ba'e bakka Abiyyi Ahmad keessaa ba'e bakka Tiraampi keessaa ba'e bar bakka Xayyib Erdogaan keessaa ba'e bakki tun bar bakki tun bakka Haaji Bunee Haaji Yaadam Saaddoo Jaarraa Abbaa Gadaa Elemoo Qilxuu Taaddasaa Birruu bakka isaan ittiin dahamanii bar bakki tun bakka kabajaa qabdu bakka safuu qabdu safuu irraa fuutee jechuudha kaddaamaan biyya Arabaa. Ijoolleen miskiinni jireenya isii jijjiiruudha jireenya maatii isii jijjiiruudha dalagataa biyyaa yaate ruuza quuftee maqaa haadha Elemoo Qilxuu maqaa haadha Jaarraa Abbaa Gadaa maqaa haadha Waaqoo Guutuu nyaattanii maqaa warqituu biyyatti laayixan jechuudha. Dalagachuuf yaatanii yaa obboleettii taakira. Mee dhalaan teenya waan takkaan isin gorsa. Rabbuma keessanii ja'aati. Ni nyaattanii ni dhuydanii fedhiin isin qabdi. Jamaliin isin nyaatti naan hubadha. Naan beeka. Garuu immoo sagalee dhiiraatiin mee keessa seenuun fedhina. Warabbal kaabaa XXX viidiyoo Hindii jettee yoo taraa sadi Google keessa search goote style barbaadde sii ba'a kan gurbaan akkana dhaabbatee dhagalee kanaaf san laalladhu waan goote godhe anas siin jedhe. Sii ba'a. Wallaahi billaahi yoo ati dhayxee xaaxaa habbaa sadi viidiyoo Hindiyaa jettee yoo barreessite Google keessatti ifiin sii baha. Achi booda hammaama keessa dhaqxee jawwaala kee achi kaayyattee akka isaan wal godhan keessa laalaa asii akka if goote if gootee bishaan sun inni nu daqiiquma 2 daqiiquma takkaa bar bishaan sun eega sirraa bahee booda bar ni shurufkaawaa si jibbisiisaa bar inni nu ayyaawaadha. Bishaan hanga sanii jettee maqaa kee umrii tee guutuu if hin balleessin yaa obboleettitii. Daqiiqa 2 ni caalaa gara na fedhiin qubaan birraa baasan kun. Daqiiqa 2 ni caalaa mee warri dhalaa natti himaa warri birraa baaftanii beektan. Daqiiqa meeqa? Mee daqiiqa meeqa? Mee qoy dhalaa ol galcheetiin dhalaa gaafadhaa qoy. Hai, gasti keessa namu jiru sa? Isin galee? Gasti tiyya maaltu akkana godhe isin? Hai. Argine eenyu warra moderator natti bannan godhedha. Adeero, Fuullee nagaa. Akkan jeete. Ayya. NXX gosa diibti barreessaa jira rabbii soomtaa dhummata kanaan manaadha sharmuutaa kanaan. Dhageeffadhaa kun olaa gorsa. Mee narraatti meeqa hawaa kulleeti. Mee kulleeti gatti meeqa dhiira keenya badawa qorii keessaa nyaatee fincaanu hawaan kalee kute hin beekne kanarra nama XX yeroo sadi barreeffatee hammaama seenarra wayyuu kulle. Kun Google Chrome keessatti kana barreessaa laaf yoo feetan afur yoo feetan sadi. N Asirra kaa'e please asirra qoy qoy keetiin Google keessa dhageetiin. Mee Google Chrome keessatti barreessaa siree dhufte. Kun olaa NXX yeroo sadi barreeffadha Google keessatti ifiin isinii baha warri kana dhaabbatee Google miti. Cok wal godhu kun. Mana wali qabadhaan dadhabni akka barsiifne birraa. Silaa dilillee beeyte. Diliin hin jirtu wallahi. Wallahi isin diliin hin jirtu kun gorsa. Wallaahi dilillee halkan wallaahi hudduu wali qabadhaan dadhabne yoo akka Mee wayyaa fuullee taate. Fuullee akkas hin jenneeti fuullee. Mee achii tana keessa maaltu jira yaa obboleettii tiyya mee bakka tana keessa akkanuma jejjaani akkanuma jejjaani. Mee as keessaa maal barbaadan maaluma keessaa haadha namni kun? Waan kana isaan dahaaban qoffaranii dahaba keessa barbaadanii. Mee bishaan baasutti hin jirani eela bishaanii qotutti hin jirani. As keessaa maal qottanii darbu sodaadhu. Isaan Bara eega eela goote qotaniiti. Sanuu bara eega goote waan takka irraa wal harkiftee tokkicha kana laa tokkicha kana laa tokkicha kana guddaa kana akkana. Sadii kun lama goota lama lama sadiin ooftii barra. Aboo diyaasporaa jisa diyaasporaa akkas godha. Diyaasporaa akkasii gargaaree. Wallahi lazim nu marakkanne hawan marakkanne. Amma kun kuulleen isinitti himtee jirti dhageeffadhaa warri hin beekne. Yeroo sadi inni XX ja'a barreeffadhaa. Yeroo sadi yoo barreeffattan wanta godha isiniif ba'a. Mee qoy yoo kuullee hojjaasu hin jiran. Booda bar Oo. Google Chrome keessa barreeffadhaa jeeni YouTube akka hin dhahin uummanni sharmuutaa. Diyaaspooraan kun akka lallaa isii ilaalee dhalaa biyya rafaa ta'uu kuftanii beekami baf godhee baf godhee baf godheeti Jesus jarraachi siqee maal jedhamu. Akkam jaa? Diyaaspooraan Jesus jaabar. Jesus jaa. Obboleen kiyya. Oh my God. Beek jee kan booda daqiiqa tokko biraa dhaabbata. Biraa kuta. Sirraa baasee mi? Obboleen kiyya diyaasporaaf gabroomtee hin kanniniif meeshaa adii qaallitti adii dhaggeeffatu sitti hima asirraadha. Biyya Ameerikaa na baasa biyya Faranjii wallaahi dhiirti dhiira dhabdee sin jala jedhu sharmuxitti dhaggeeffadhu. Wallaahi an diyaasporaa akka kiyyatti beeka akka kiyyatti. Wallaahi diyaaspooraan na achitti nama ni hafeen kana bira jirurra ni hafeen sa'u. Kanaadaa tun guutuun wallaahi na bira jirti. Ameerikaa guutuun na bira jirti. Wallaahi wallaahi. Guyya tokkicha akkana dogoggoreef hin beeku. Maaliifuu dhalaa ifiin dhaabbattuu fi dhalaa. Confidence qabduu fi dubartii jabduu ifiin dhaabbachuu dandeessu namarratti hirkadhee jiraachuun barbaadu. Tanaafin hin dogoggorin. Rabbi na eegu. An jabeenyaan qabu ilma namaati. Rabbiin na eege. Garuu haga namaa takka Rabbi sababa gootee Rabbii kan keetirra.